Obboleessi kiyya laal. Boodatti qabdee. Kufo. Innaa lillaah intalti kam jetti yaa obboleessa kiyya. Afaan Arabaatiin na hiikii jechuun maal jechuudha? Wallaahi ani hin beeku akkatti na hiiki jaan afaan Arabaatiin. Mee koomantii elakaa afaan Arabaatiin na hiiki jechuun kanarraa butsii jechuun maal jechuudha? Akkamiin na hiiki jecha. Astaghfirullah. Alla maqaa Roozii akkiniin sin jeeti dhiifama gaafa. Maali silaati koo siifin himaate akkiniin jeeqa dura mee Bangaalii heerumte moo Araba heerumte moo akkam isaa billaalee akka siin fudhannaa illee nama na didde gaayiti egaa maal isa diddaati ni heerumte bada ni heerumte moo akkami haalattuu heerumteetuma keessatti rakkinaa jechuun dhabdu egaa siimuu haa duba afaan Arabaatiin xallaqni na xallaqee jechuudhaan na xallaqe xallaqni ana xallaq akkasittaan naa si hima si galtee garuu dureen heerumeetiin jiraa maal hin jenne dilaan keessa si janaachinee siin fuudhaa siin jiru haya taate manaa jetteetuma akkasuma jette bagaan si ergee qoy naa feeti. Nafxanyaa haadharaw. Laa ilaaha illallah. Nama meeqaa beeka laata akka lukkuun meeshaa hanqan takkaa tokko hanqan takkaas hin deemu. Mee fiigee sun noo jilaala. Gartanii takkaa gartanii immoo isin waan akkasii billaalee akka kan hanqan takkaa hin deema gartee lukkuun laa ilaaha illallah kunoo har'a harkuu kiyya mee warri meeshaa lukkuu gartan warri meeshaa lukkuu irraa gartan koomanti godhaa let's go. Warri lukkuun qilleensarraa ol fooyti jettan soba harka har'a. Waan hanqanaatiin wal ulfeessan wali galchanii. Haybanna odoo jaarsa qabaannii waan uqqalee xiqqoo isiiniif hin tolu kana dhugaa ooluun hin danda'u. Rabbi nuuf haa kennu kaa. Ah wayi. Yaa waaqa koo naaf kenni jaarsa abbaa manaa gaarii. Kan wal gammachiifne halkanii guyyaa wal kofalchiifnu alhamdulillah rabbil alamin rabbi nu haa badhaasu. Yaa Rabbi nu badhaasi kan gizee hunda waliin teenyee shukrii isaa goonu. Laal gaa waan isin jettan isin hima. Odoo jaarsa tokkoof akkana harkanne akkam xiqqashoon babbareednu itti. Maal wayyu maal wayya wayyu. Aboo jedhu bakka biyya dhufu jiru yaa. Jara dhiiga namarraa tuutu. Maal jeetiin siif duuba man waa'ee keetii yaada. Eessaa baatan isin? Eessaa dhuftan? Weelkaam jennee jirra yee waa hundaafuu baga nagaan dhuftan. Hay baga nagaan gara biyya gara iddoo bakka itti waan fadhan haasawan baga rabbi nagaan isin fide baga rabbiin bakka fadhii fi itti baafatan isin fakkaattee waan fadhan itti haasawan isin fideen isin hin ja'a ammallee warroottan kaan haftan illeen koottaa. Nafxanyaa haadharaw. Subhanallah. Laal qaallitti boolida hogguu wajji gachiifnu jechuudha. Hin qabu jiiti osoo dhiira wajjin wal hin qunnamin akkanumatti narraa baddee akkanuma firrumaa jiiti naafisii hin beekan wanta si balleesseeti akka dhiiga biddaa siin jeen. Hai. Laa qaallitti an gaafa san gaafaan dhufu gaafaan dhufee keete ifiif samitti ol utaaltee lafa buutee sirraa baateem ifiif jalaan wanti osoo an si bira dhufin sirraa akkas taateem an dirqama gaafa san dubrummaa ta'e harkuun fada waan ta'eef si diree dhiiga sirraa sun qabu. An ammoo olaa gartee mi gaafaan akkanatti ol galchee dhabe gartee miti afaan kee keessaa dhiiga baasuu hin qabu. Qaalatti bade sirraa zabanni dabbaa nama dura qabanii dhiira jaala qabsiisan hafee jira. Maal taate sati? Hay zabanni ammaas dhiirti diddibattee fiffilattee mataa kana akkas shaashaa godhattee shamarraniin booji'attee shamarran bira dhaquus hafee jira. Zabanni kun ammoo zabana amala namaa nama laalanii zabana akkana gartee miti isiin tun na baaftu moo nan baaftu jireenya kiyyaaf ni taate moo hin taatu ja'anii wal jaalatanii jaalala wal qabsiisan keessa jirra malee maal ati wanni as gubbaa dhuftee daabbaa akkana nu jiru godhatuuf hin jiru. Zabanni sun dabree jira, zabana duriiti. Maal taate habiibti? Zabana ammaa kana wanni akkasii dhabamtee jirti. Warroottan gartee miti daabbaadhaan jaalala nama qabsiisuu barbaaddan mee lakkoofsa qutuqaa. Akkasuma ammas dhiirrinis warreen gartee miti babboonee shaashaa jee shamarraniin qalbii hate jee deemu lakkoofsa 2 barreessaa mee, let's go. Si daawwachuun natti taate amala. Siinan bareekaa afaan jaalalaatu afaanan oola. Si waamaa daddabalee yeroo hundaa. Maqaa kan kee qofa natti miidhagaati naaf araada. Ati suura miidhagina kooti. Ati goota jaalala dhugaati. Sin booji'ame. Obboleettii tiyya, gurbaa dhiigni dalaguu didee jira. Dhiiga dhaabbistee jirta. Akka dhiigni isaa hin dalagne gootee jirtaati. Dhiiga daleessisuun sirra waan ta'eef shaqqalsiisi. Akkas silaalu jiraa kana. Chaarjara. Saniifuu chaarjeesii chaanaluu. Ati kabala kanaan isa immoo kanaan. Anaa ka akkanaa. Awwa mucaan kun anuma tuffate immoo dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Laala obboleettii laalan. Gurbattii gurraattii jalfa sono dhageeffadhu gurraattii osole ni beeytani jedhan namichi kun nama akkanaati miti jechuudha. Inni jima qamaa Junaid immoo akkanuma ija keessa isa eega. Akkanuma taa'ee yaa waardiyaati jaati. Naannuma bira taa'ee an jimaa qameetis taasawaati nutti taasise. Wanni akkas jamaa jiru dulloota kiyyaan naarra jira dulloota yoo fedhallee haarmii aannaniitiin irraa jira sirra leebaa cufa hayi halkan an sibira bulee ati fi qamaa bultee ani guyyaa tokko isaa wajji qamee jeezara qamaa bulee jeezarri garan na yaa'ee garan ganama araba inni tolkee holoota dalagataa jiru hayi ebii jima qamaa juleetti kan na biraa qaba hayi wanni kana jamaan jirtu gurbattii dalfatoo. Laa ilaaha illallah. Awwa Junaidi, awwa Junaidi naa gurbatti gurraatti dullatti osalee nana. Naaf kamtu diima mee laal katti. Cilmaa akka gara hin qabne astaghfirullah. Akkamitti naa osalee boo horii akka gara hin qabne maali jecha akka akkatti namarra san hin beektuuti. Gurraatti osalee naan jaa ati diimaadha ammati. Disti keessan kutin qaawwas warri please warri feesbuukaa kun please jawwaaluma keessan akka namni wal as baafatee akka itti haajaa wal baasu nu godha please yaa. Junaidi kiyyaa dalfasoo naan jette anaa dalfasoon dhiigaa distii bara okkotee naman ta'in hammataa rifeensaa ishiishee nan beektu jetti gurraacha. Aboo boo esumatti isi harka yaa obboleessa kiyya suuti jirta akkamumaan sii ta'a yaa nakka sitti arrabsiteet. Maalumati feetu qamee kamzaraa qamee feetu waan feete qamee nan galchoon hay. Maaltu jimaa fi ati jimaa fi dantaa ta'ee fi guurta ka'o naaf guuru isin jee hay. أنك عارك أنا يا ابن الزنوة. Guutuu channel Humna Oromoo Jabeessa Cina Dhaabadhaa.